Nanu pade. Maaltu akkasii godhe? Fayyaadha miti? Amma fayyaadha. Garuu akkamitti fayyade? Haala akkamitti fayyan beeku. Garuu namicha hin beekne tokkotu ituun hin beekin uffata isaanitti jijjiire. Ilaa asii kaatee ammatti miila kootti kanatti argitu. Kan koo miti. Kunoo kuti. Kana ture kan koo. Garuu namichi iddoo ciisu dhufe. Namicha kam? Warra mana lamaa fuudhan darban. Isaaniin garuu beeka. Isaaniin beeka. Na yaadadha. Warra koo gatii liqeessanii turan. Abbaan koo haadhi koos gatii kana kaffaluu dadhabanii naan. Abbaan kootu isa kootti ilaaluu na biratti ajjeesan. Haadha koo shila kam jaalladhu. Haadha qaroo koo taatu. Gatii kana kaffaluu hin dandeessuudhaan isheen na jalaa biratan. Obboleessa koo tokkitti akka lubbuu kootti jaalladhu. Itti koo laalu na bukkeetti ajjeesan. Ani immoo kan akkamittiin baachuu danda'a? Kan akkamittiin sammuu koo kana baachuu danda'an? Anis kana laaluu nan dadhabe. Sammuu koo gara raate. Sammuu koo dhabe. Nama keessaa hambee kunoo bakka itti na argitu. Bakka namni bira darbuullee sodaatu asitti hin gatame. Xuraa'ummaa koo namni natti siquu dadhabe. Garuu namicha ammaa dhufe. Uffata koo hundumaa isaa uffate kan isaan natti uffise. Warra maal dhufanii ana barbaadaa turan. Garuu uffata koo sirriitti arganii naala dhalatee ani isa fuudhanii ilaan bareedu. Wantati namatti argitu hundumtu kan isaati. Kan koo hundumaa isaa fuudhee deema. Namicha ammaa uffata koo duwwaana jijjiire miti. Jireenya isaa du'a kooti jijjiire. Nama iddoo kee lubbuu isaa siif laata. Nama jireenya isaa guutuu siif dhiise. Iddoo ati du'uu qabdu kan siif dhiise. Nama akkasiif maal goota? Maal kennisaa? እድሜ ሙሉ ብሰጠው አይቆጨኝም በመስቀል ደሙን ላፈሰሰልኝ ሰውን ይዞ እኔ ብንቆሽሽ በምድር ላይ ብቻ